Asyama harkifun akam jirtu. Dutoto mati channeli na tawollo jirri jirtu. Naga kesini. Baga irra diabing gara channeli kanan naga nuktan sini jicca. Waroni channeli kanan pharaya tata subscribe kudu dan mati kenyati dapalama isini jira. Hadoptota kaya khabajamu. Hara video an kabadeti isini dupe. Oem menni cukum udadi ma bati lama kufatu hape. Jada ni jicca da akasitin gabasate jira jicca da waroni oem menni ni agartu ni dagesu. Akas omo kanarati mo malif cukama. Akas omo mal lupar bajisa kan isan jadan jicca da. Guru isim busa hagan uma video kanada napana turas ini jira. No waitavi si ata guru matatin yoga humedia dam kesetti yoje chuda gargaru dabdan akasomo dinagdi dam brad aputu dabdan cufamu da fidie ma kan jadan jechu o emmenet abatanam profit organization idam guyasan gana masati sabdet jirani cufamu da fidie ma cufamu da finuret cufamu diema batil ma qofatu ken nemeti jira batil ma kana kesetti gargaru dam nan jechu o emmenet cufamu da diema median sagale oromo da rasasi oromo da kesettu o emmenen jechu da amatashan duraje chuda amatashan kana duraje chuda qabso inni geggeese ni agartani inji fanno inni fide jijjirama inni fide ni agartan je chuda hundunu khaysam ni biyektan je chuda inji fanno akkan chololoka akkasommo sagale ummata je chuda kan je chuda ummata oromo biratti je chuda baka gudda qabo da je chuda o minin kesetu amma je chuda amma ethiopia kesetti sabi jijjirama tin je chuda biyetti gele yero wan hunda banete je chuda kasenete sama me tijira hata male ba sane sin da banne je chuda rasasa oromo da te je chuda dalagu titure akasomo amma ba da dalagu jiru kana moy kana to samu da te jira mal to samu da te rakko gurgutto da rakko inni ke sabo hindan de nyela yo sabi sada karkare man je chuda o menni cfomu je chun median oromo da gonkuma injiru je chuda social media sila kara tiktok iti me kan sena jayo kara tiktok iti wor follow gur gudda qabu akasommo sagale thau dandahu je chuda cufame ti jere je chuda kon teddabani jere je chuda report ko damati jere naftanya na ammas kara kana je chuda dula naftanya te kara kana tin kara kana tin len je chuda yo dinak de dam pra da patu damne je chuda o men kun cufamu da fi de ma batila ma qofatu hafe akas yeda ni ti gabasa ti jere ni sane len je chuda nuti mal ko kamna kara dan de sene video le video haga dan desa nya juda daladani wani nu ising lal mal jadani wan ising guru kapten dula je juda o emenni daf je juda kum dula gara-gara bantasan dula o emenni daf bana o emenni daf dula yo bantani irad dultani akasomo mo dula sa dultani yo mallaka wali kapten male mallaka tinon tuni wan rako in case jiru kana kesa bastu miti jadan je juda wallahi du gadan je juda bayi nagati sise mal fijinan o median oromo gudduan isa akasomo sagale oromo da senale gara gara goro gol oromia ke se dieme kan gabasa ti jo isuma akasomo je chuda kana qoso kana qofa oso intan je chuda gabo wollo ke se dilolle ta hamasan akasomo senale wollo heddu da kan gabasa ti ture video dalaga ti ture je chuda ha to male je chuda o menni kun akumo agar ruhan ha je chuda hojito ta harai harai aspideti sedura da ofra bahasa tijra sunilin himani jira mali fi mal rakanke dinak de dani sababi dinak den isada lafu dani jechuda hojito ta heddu ofra bahasa jechuda hojito ta jechuda o menni heddu ofra bahasa jechuda kanafu jechuda istriolen isada jechuda baka heddu da jira ture kanafu studio senilen kan tikese nikaba haga tikese nikaba jechuda kanaf jechuda media kun weda pate amumalen itijira jechuda jabata tijira haata umale yo isin gargaru dabtan yo isin berda betu dabtan media kun ku fuda dema mani oromo dula bana dula omen o emeni daf bana jidani isanilen video dalaga tijira jechuda video de ngadda fa khalesa jechuda edaji wa ma gargar sakana dubata male wan bratilen baye hin dubata jechuda male jena wan brada ti dufani yo media kun dabame kille sarabwe rakoda kan media oromoda is jechuda iji oromoda gurri umma gurri oromoda segelen oromoda media gargari o enemi aba o kajedu san kan media warana bil summa oromo gonkuma balle sani jiran haggu dani jiran youtuber ra kanam jechuda media hiddutu bade jira media kun pannan jechuda rakko gurguddotu oromo raga media sagalen ayota sagalen jolle oromo sagalen bartota oromo sagalen jechuda qote bula oromo da kuni abamu da de jechuda o minni dabame jechun sagalen oromo da dabame ijaf gurri oromo da chame
Oromo media hin qabdu keessattu yeroo amma dha kana social media akkasumas median bakka guddaa qaba jechuudha bakka guddaa qaba kan maal jennaan jechuudha kan jechuudha rasaasa diina oromoo jechuudha media jechuudha akka rasaasatti laallama jechuudha akka rasaasa guddaatti laallama akka nukleera fi rokeetatti laallama jechuudha media jechuun qabsoo keessatti bakka guddaa qaba jechuudha kun jechuudha wanni amma isiniin jedhu oromooto warra viidiyoo tana dhaggeeffattanis akkasumammoo viidiyoolee kan hojjetuu hin dandeenyes duwaayiidhaan dinagdeedhaan karaa dandeessaniin OMN gargaaraa isiniin jedha hordoftoota kee kabajamoo anwaan biraa isiniin jedhu OMN yoo cufam jechuudha rakkoo gurguddootu oromoorra gahaa rakkoo gurguddoo kana jechuudha keessaa bahuu hin dandeessanii osoo isinirra hin geenye irratti dalagaa ammas immoo OMN maaliifiin guyyumarraa gargaarraahii akkasumammoo baruma baraan gargaarraahii gargaarsuma kadhatanii ka jedhanis ni jira jechuudha kunillee gaafii kun ka'eetii jira jechuudha gaafii kanarratti wanne isin hin jedhu OMN maallaqa YouTube irraa akkamittiin of hin dandeenye akkamittiin hin jiraanne ka jedhan jechuudha maallaqa YouTube irraa argamtu jechuudha yookaan dhaabbata OMN gargaara jechuudha. Dandeessu dhiisi jechuudha nama tokko lamallee hin dandeessu jechuudha maallaqa YouTube irraa argamtu takkuma gonkumaan sochoosuu hin jirtu jedhan jechuudha isaanillee sanarratti deebii gahaa qubsaa kennaniiti jedhan jechuudha OMN jechuudha kan YouTube irraa argamu waan xiqqoodha ni beektan hundinuu nutillee ni beekna jechuudha maallaqa YouTube dha kana jechuudha ni beektanii kanaaf jechuudha maallaqa xiqqashaadha jechuudha xiqqashaa takka waan jechuudha saba kana sossoosuu danda'u miti akkasumammoo. Dhaabbata OMN kana jechuudha miidiyaa OMN kana kan sossoosuu dandeessuu miti jechuudha wanni deemaa ta'e jiru jechuudha maallaqa kan miidiyaa kana sossoosuu jiru jechuudha haga ammaadha jechuudha maallaqa oromooti akkasumas maallaqa diyaasporaa gargaarsa oromootiin haga ammaadha geenye malee waan OMN jechuudha dalagee akkasumas YouTube irraa argatu miti akkasumas kanallee dalagee YouTube irraa argatuudhaaf jechuudha. Kanan jechuudha dandeettii hin qabu haqa irraatis kanaan miti akkasuma maal jedhan immoo sababii jijjiiramaatiin jechuudha maallaqa keenya yeroo biyyatti istuudiyoo bannisan maallaqa OMN kuufateeti jiru badee jira sababii isaanii jechuudha meeshaan OMN istuudiyooleen garaagaraa kan OMN itti dalagamu badeeti jira jedhan jechuudha. Amma jechuudha maallaqa YouTube irraa argamtu waan xiqqoo jechuudha waan OMN sossooftuu miti waan jechuudha. Dhaabbata san hojjettoota san mindaa kafaluu fi akkasumammoo meeshaa istuudiyoo garaagaraadha bituudha waan hedduudha bara kana jechuudha waan dandeessu miti kan jedhanii jechuudha isaanillee deebii gahaa quubsaa kennaniiti jiran jechuudha maaliif jennaan suni hin sossoostu akkuma beektan nuti suni beekna isinis ni beektan jechuudha gaazexeessonni OMN meeqa akkasuma biyyarraa waan hundarraa jechuudha waa barbaada kaardii. Dawwaluu barbaada telefoona barbaada waa hedduudha jechuudha huccuu barbaada akkasumas istuudiyoolee garaagaraa meeshaa istuudiyoodhaa barbaada kanaaf jechuudha akkamittiin YouTube irraa argamu kuni hundi maallaqa YouTube irraa argamu akkamittiin waan kana godha OMN jechuudha hojjettoota OMN tiif mindaa kafalee akkamittiin kan hunda argamsiise jechuudha hin jiru tiyaaddanii kana. Kunillee gaafiin kunillee ka'ee jira gaafii kanarratti jechuudha isaanillee deebii quubsaa kennaniiti jiran kanarraa wanni argamu hin jiru miidiyaa keessan yoo jabeeffattan jabeeffadhaadha yoo jabeeffatuu dhabdan immoo oromoon rakkoo keessa bu'u deemtii sagaleen oromoodha cuqqaalamuu deema sagaleen oromoodha haffanamuuf deema dhugaan oromoo dhokatuudhaaf deema jechuudha hayyoonni oromoodha akkasitti jiran kun jechuudha karaa tamiini fooddaa kamiin as baaniiti. Uummata ofiitiif sagalee ta'an hin jiru miidiyaan biraadhaa hin jiru isiniin jedha jechuudha miidiyaa akka OMN kanatti yeroo dhihoo keessatti dalagee jechuudha sabiskiraayibii walakkaa miliyoona ga'uu ka'ee jira jechuudha xiqqoo takkatame jechuudha miidiyaa kana jabeeffatuu dhabnaan rakkoo gurguddootu oromoo ragaa jechuudha wallaayi anwaan biraadhaa isiniin jedhu akkuma isaan jedhan duula gurguddaa. Karaa tiktookiitiin gareelee garaagaraa adda addaa keessatti jechuudha osoo baatii lama kana hin geenye osoo hin cufamne haaka hin godhamne daftanii jechuudha miidiyaa kana dhaqqabuu qabatan jechuudha maallaqaan dinagdeedhaan jechuudha saatalaayitiin maallaqa hedduu barbaachisa maallaqa hedduu kafalama jechuudha akkasuma hojjettootaaf illee
واحد دو ميشا استدور غرغر حاجه جولا هدولا خناف جولا مني كرهاغا دنديسن غرغارو قبطن وان قبطنين غرغارو قبطن جچودا كرا فيسبوك تين كرا تيك توك تين سوشالي كرا سوشال ميديا غرغراتين جچودا وان كان ايرتير ماتني اجندا قدرتني دولا او مني دف بنو قبطن اسنجن هدفتو ده خبجمو هر فيديو ان قبديت دو في واي او مني يوچ فام جچودا گدگودو ادا كسما سگلي اورمو aba meje chuda rabbin je chuda oy menni nuf hajira ci so akasommo gargaru qamna wori video kana dake fetan like share comment ko dudan na jeje besa akasommo video o jedda oy menni fo jedda hagaden desan won kabdenira gargara isini jedda kun am sakoti adopto take ko jemo wan haga amara na walin turtani fudda galatoma haga video brati walin debnuti na ganjira da turti gari.